Hidha. Aadaa akkanan qabu. Eenyu siin jaanati? Bayaan Abdiin naan jaan Abdiin Makatabeeti. Eessa magaalaan ta'e? Magaalaa Soqaati. Eessatti kan isa godhan? Magaaluma tana keessa. Maal balleessite jaanii? Waa takka waan hin balleessan qabu. Areeda magarsite Oromoo jedhanii. ta'uudhaaf. Oromoo ta'uudhaaf. Areeda faa maa Ma magarsita. areeda kan magarsite jedhanii. Baga ara baate haa akka waan haftu kunoo. Taanis Kanaanii garaa gubaa. Garaa gubaa. Bara akka garaan akka gubachuu jira. Anis akkanumaan garaa guba jeetiin. Kunin madaa'ee bar ni dandamata malee laala qiilatti madaa bar. Funyoodhaan siidhanii funyoo akkana si tarta. Nam sadii. Nam sadii. Tokko ni du'e Tokko ni du'e. Lama ni jira. Tokko haani lachuu harki lachuu irraa wara dalagataatti hin jira. An karra wayyaati nama Eessa sadeen eessa irraa. biyya tamitti? Magaaluma soqaa tana. Magaaluma soqaa tanatti. Egaa oppiiduumaa fi wayyaanee waliin gaa isaan tokkuma isaanumaa waliin tokkuma jedhini. Tokkuma beeyna. Ammallee isaanumaan nu jira ammaas. Tooftaa jijjiirrataniiti. Tooftaa biraatiin. Baandiraa dirqiiniin uffadhe malee ammallee waa dubbachuu dandeenye. Dubbachuu qofa dandeenye, wanni biraa sanurraa hin jiran dandeenye. Kanumarrattu alhamdulillah. Eega Rabbii galanni haa ga'u. Dubbachuu qofa dandeenye. Uffachuu fi dubbachuu qofa dandeenye, galanni Rabbii haa ga'u. Wallahi jireenya gumaa jireenya isaa guutuu kafaluu qaba, silaa gumaan bilisummaadha. Dhalama kun lafeen akkamatti. Irraa fottoqee barbaade. Fottoqee irraa bu'ee. Bara harka hudduu duuba hidhaniiti akkana miila asirra ol deebisanii. Miillee isinitti qabne. Miilli hin madooyne, ammallee na dhukkuba garuu. Barre barkunuu hin dandamanne Rabbi. Ilmi namaa kamiin Bineensummaa isaanii nama agarsiisa. Bineensummaa isaanii.